Jechuudha. Dhuguma Sa'aadaa baay'ee akkan jaaladhe, Sa'aadaa hedduu takka, hedduu takka, hedduu takka naaf taate, Rabbiin addaan nun baasinii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya hundi keessanuu, nagaan kee qilleensarra kan onnirraa maddee isin haa isin jecha, akkasuma warri amantii biraallee ashama harka fuunee isin jecha, hadha immoo Roozaan deebiteetiin isin dhuftee jirti. Hordoftoota kabajamtoota keenya, akkasuma warri waan nu dalagnu kun isinitti tolee subscribe nuuf godha. Hordoftoota kabajamtoota keenya, subscribeiin 2000 qofattu naaf, 2000n kana torbee tana keessa akkanaa guuttan Oromoo miliyoona hedduu abdii isinirraa qaba jechuudha. Kanaafuu hordoftoota kabajamtoota keenyaa, wal bira haa dhaabbannu, wal haa jajjabeessinu, wal cinaa haa dhaabbannu. Baay'ee takkan isin jaallanna, akkuma isin nu jaallattanii. Akkasuma warri nu jaallatullee baay'ee jiru, warri nu jibbullee hedduu jira. Kanaafuu ilmi namaa nama jibbin osoo hin taane Rabbiidha. Rabbiin nama hoo jaallate inshaallah jibbaan ilma namaa bakka takka nama geessitu. Ilmi namaa homaayyuu miti jechuuf isiniin jedhe, wanni hundinuu ka Rabbiitu caala. Ka Rabbii yoo Rabbiin aalama nama hin jibbine, ilmi namaa nama jibbille wanta akka namarraa buusuu hin danda'u. Kanaafuu jechuudha, jibbaa ilma namaa irra hin kayanne, namni nama jibbuun alhamdulillah bareedaadha. Wanni hundaafuu alhamdulillah hojaan baay'ee takka gaariidha. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Wanni nuti isinii himaa jirru kun, isiniif gadhiisaa jirru kun, koomedii isaa waan akkanaa kana dalagaa jettanii hedduu takka haasa'u jirtanii, niin dalaynaa. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya, inshaallah karoora godhannee waan akkasii akkasii babbareedaa sanii torbetti ala tokko isinii gadhiifna jennee abdii qabna of duratti jechuudha. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya, amma immoo hordoftoota kabajamtoota keenya, waan isin ajaa'ibu jechuudha. Osoo gaaffii kiyyattiin kutee garaa kiyya kana na laaltanii an furdoodha. Akkatti kaameraa irra qalloodha malee baxaami furdoodha. Gara makii kana laaltanii ulfa Roozaan jettan kun amma nyaata nyaachuu dadhabe, nyaata hin nyaadhu. Halkan hin nyaadhu, guyyaa hin nyaadhu, duuf afaan addaan na goge. Sababa keessan furdatan isin jalaan bayan, qal'atan isin jalaan bahan, yoo furdatan borciin biraan nafa. Mee kun amma rakkoodha. Nu rakkannee rakkoo keessa jirra. Wallahi dhuguma bara wallahi nyaata dhiiseera bakka sababa keessan borci ilaalanii Roozaan akkasii nu gadaa qabdii midhaan jedhan, amma waan jedhu alhamdulillah. Amma yoo dhibame illee isin kaafii na fidu, loomiin na ajjeeste. Ganama loomiin dhugaa sa'aatii hundaa jechuudha, maal godha, du'a keessa jira. Isin jalaa garrummaan itti bahan hin jiru Oromoo. Kanaafuyyuu yoo qal'atan waa rakkattee qal'atte miskiina namaan jetta, yoo furdatan nyaattee gabbatte maa waa akka namaan nyaatti isin namaan jedhan, duba eessatti isin jalaa ba'an, isin bohaarsuufi malee waan barbaaddan jettanii akka feetan jettanii rakkoo takka hin qabu. Haadha Roozaa maal qabattee dhufte jechuun keessan Oromootiyya. Haadha Roozaa mee waa meeqattu irraa qannase, akkanuma laalamee waa meeqattu irraa qannase. Uummata akka waa baay'ee irraa qannase. Haadha Saadaan na bira jirtu. Saadaan na bira hin jirtu Oromootiyya. Saadaan karaa Baalee deemtee jirti. Anqobaa kiyya Adaabaa keessa jira. Waan isin ajaa'ibu tasuma ta'ee prankii deenggadda godhe sallee an qalbii maafiin godhe sanillee booda walumaa gallee jechuun kaanillee asii haajaa wayii qaba, haajaa san hanga xumuradhuudhaaf jedheeti jechuudha Oromotiyya. Kanaaf na biraa deemtee garuu hin deebite Oromotiyya, baay'ee na dabbaree, baay'ee na dabbare, wallaahi laazii. Rabbiin gaafa hiriyyaa dhugaa isiniif kennee kennaadha. Hiriyyaa dhugaa jechuun badhaasa jiruu addunyaa kanarratti namni baqa kennaa gaggaarii, kennaa waa baay'ee, warqii walii bituu, maalii walii bituu, waan adda addaa walii fiduu jettanii no. Kennaan kennaa caalu hiriyyaa dhugaati jechuudha. Hiriyyaa dhugaa Rabbiin gaafa namaaf kennu badhaasa waan hundaati. Hiriyyaa gaariidha anaaf Sa'aadhaan jechuudha. Hiriyyaa gaarii, hiriyyaa gaarii, hiriyyaa kana hin jenne hanga feene wal lolle bara sanuu kun waan obboleeyyan hin qabu, obboleeyyan durbaan hin qabu, waan isin ajaa'ibu. Isin takka ni jirti, garuu sunis Ameerikaa jirti, garuu daa'ima. Akkasii hordoftoota kabajamtoota kenna, mana kana keessatti an duraan maal hawaa ture beektanii? Kinoo obboleeyyan yeroo wal tuman, mana keessatti yeroo wal tumanii garana garana wal fixanii maal jedhanii, bakka namni giddiin qabee taa'aa ijoollee tana haati fa'aa jettu nagartanii sanaa wayii dadhabee, ijoollee obboleeyyanii dhiira ni qaba, dhiira alhamdulillah ni qaba, dhiira hin qaba, dhiira sadii hin qaba. Wallaahi garuu ka anammoo hin qabne obboleen durbaan qabu. Ijoollee obboleeyyan durbaa, namni obboleettii durbaa qabdu ka dhiiraallee qabdu, alhamdulillahi jedhi, kennaa rabbiiti, namatti tola. Anammootu bakka akkas anaaf sa'aadan amma akkamitti beekanii mana keessatti wal arrabsuu, wal fixuu, waan barbaanne waliin jenna, oo barbaanne. Walumaa galattuu quuxoon mucha hiriyaa osoo hin taane hiriyaa obbolummaati jechuudha. Hedduu takkan natti dukkanaa'e. Wallaahi yoo isinii himi, isin na biraa deemte guyyaa imimmaan irraan qorraa isin hin jenne, dhuguman seetan jechuudha. Bakka jechuun bakka natti dukkanaa isaanuu ani wanta kan dalagu waan isin ajaa'ibu isin dalaga. Kaati islaama fakkeenyaaf waliin jirraame, namni walii wani isin godhani, wallaahi waan akkasii san hin beektu, walumaan daleenyaa, walumaan maal jennaa, irra caala isitti hojiiyyuu dalagaa. Akkuma argitan kilaasitti dhishuu tana qabanii taa'utti jirra haga yerootiif fuulduratti. Anillee yoo rabbiin naa godhe carraa wayii yaadu jira, du'aa naaf godha, waa xiqqishuu booda jechuudha. Yoo rabbiin naa godhe du'aa naa godha, surprise taatanii isin marti keessanuu jechuudha. Waa xiqqoo booda jechuu jira. Ani jenne, ani jedhe, rabbiin haa jedhu. Rabbiin warritti namaa guutee bakka yaadan numa gahanii miire, bakka yaadan numa gahanii. Oromootiyaa, namni hin rakkatin, namni rakkoo fi waa hedduu keessa hin dabarsee jedhe, namni akka kiyyaa jiru addunyaadhaan jira jedhee yaadeen beeku. Bal'oos rakkoolee dhiphoolee waa hundaan gaafatanamee namni akka kiyyaa jira jedhee yaadeen beeku. Alhamdulillah. Kulli alhamdulillahi rabbil alamin, waan hundumaa arguun gaariidha. Amma duraan sa'aadha na bira teettee isitti waan hunda dagadha. Amma waan hunda isin eega na bira deemtee yaada na bu'u jira. Akka nama fagoo jiru wallaahi waan isin ajaa'ibu hedduu takkan jechuun qabu itti namni wal bira jiru yaadni sammuun teessan turu yaadan dhabdu beekama. Yaadan dhabdu, garuu ammoo itti wal bira jiraatan ammoo walitti yaada dabarfatanii, hiriyyaan tuni yoo garaa kan keessan itti himattanii, isin garaa kiyya natti himattee, isitti waan hunda obsaa, isinillee waan hunda natti obsitii, yaada hin qabnu, waliin kolfinaa, waliin gabbanaa, waliin taphannaa, waliin waan biraa ta'a, bakka walumaa gad deddeemnaa, yaadni sammuun teenya yaada hin qabdu si jammar jechuudha. Dhuguma sa'aadaa baay'ee akkan jaaladhe, sa'aadaa hedduu takka naaf taate, rabbiin addaan nun baasinii. Rabbiin inshaallah hiriyaa sobaa osoo hin taane hiriyaa wal jala garagaltee wal nyaattu, hiriyaa waytii wal argite gaarii waliif dubbattu, waytii addaan baate hamaa walii dubbattu rabbiin nuuf hin godhini. Nama tokko tokko jira. Hiriyaan mantuniin keessa yookaan jijjiirtu jechuudha Oromootiyaa. Isin hadha isin fakkaatti, bor nama biraa fakkaatti. Dammoo deebi'ee hiriyaan hedduu jira, akka jaarsa walii walirraa fudhatu, akka jaalallee walii walirraa fudhatu baay'ee jira jechuudha. Nama jala garagalanii wallahi hedduu takka jira jechuudha. Kanaafuu sa'aadaan anaaf hiriyaa gaariidha. Hiriyaa akkasii miti. Bakka duraan wali sabbarra, amma doon nyaataaf dhugaatiin inumaa natti hin tolu, bakka ni jira, doo hundi qilqil gadi hin bu'u, mana keessuma taa'a. Maal jedha, bakka hedduu takka na dabbaree jira wallahi, inni hin deema, bakka nama qara as taa'ee haajaa wayii asii xumurachuudhaaf hin ture. Ni deema jedha. Akka waan obsuu natti fakkaanii obsuu dadhabee, wallaahi obsuu dadhabee. Asalan ani akkootii jaalladha, ni beektanii, namni akkootii hedduu takkan jaalladha. Akkootii seenaa isinii himeellee ture. Seenaa kana seenaa baay'ee ulfaataadha. Akkootii jechuudha. Isiillee ni jaalladha, bakka sa'aa duraan akkootii yoo daqiiqaa takka biraa deemu akkootii yaa bu'aayyuu. Akkootii yaa bu'aadha, ammoo hiriyaa sa'aadhaa hedduu takkan natti dhagahame. Hordoftoota kiyya kanatti sabbaraan jedhee, mee ishii gaafa fagoo walirraa deemnu akka mire gaafa sabrii godhattanii, amma sabrii hin qabu. Dhugaa rabbii sabrii hin qabu, sa'aadhaan na biraa deemte, hedduu takka na dabbaree, baay'ee takkaa tana dhukkuu jira. Oromootiyya, nama wal jaalatan tokko rabbiin addaan isin hin baasinii, garuu nuti wal lollee osoo hin taane nagaa walitti qabna, alhamdulillah. Ammallee borurree anaarraanillee isinirraallee wanta kan dhufan jedhee hin yaadu. Garuu bakka wanta takka isin dhaga'ama, obsa walii ta'anii. Walii obsinaa, waliin qallannaa, waliin boonnaa, waliin kolfinaa. Amma immoo itti kophaa kiyya akkana ta'u nuti akkanatti dhagahame wanni godhu hin jiru. Karaan illee fagoo miti, wal bira dhaquu illee dandeenya. Akkasuma Oromooti. Rabbiin hiriyaa akkanaa isin haa kennu jedhee yaada. Dhiifama narraa ta'a. Amma waa hedduu yaadachuu jira kophaa kiyya kana taa'ee, bakka sammuun tiyya waa hedduu na yaadatu jirti. Duraan sabrii baay'een qaba, amma sabrii hedduu takka waa hedduu dagadhee amma sa'aatota kanatti ni obse, waa baay'een obse. Wallaahi waa baay'een obse. Akkan jedhu isin hin jiru. Kanaafuu hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, isinitti dheeresseetiin hin jira. Isinitti illee hin dheeressu. Hin dhaqa. Wallaahi biraan deema. Isinillee achii kan isinillee hedduu takka as turre. Adaama kan akkuma agartan baay'ee turre. Hajaa qabdi isinillee jechuudha. Namni kun hajaa mataa isaa qabaa deemte. Anillee akkuma nama tokko hajaa Adaamaa kana keessa hajaa waan sirreeffadhu, waan dalaguu waan jiruufi kanaafin as ture malee anillee silaa isii biraa hin nafu, hin nafu, hin nafu, saadaa biraa hin nafu silaa. Kanaafuyyuu wanni godhu hin jirtu. Rabbiin walumaatti nu adeemsu nagahan. Baalee maaf Adaamaan waa fagoo miti. Makiinaa yoo deeman sa'aatii, makiinaa gurguddaa yoo deeman sa'a 8, makiinaa xixiqqoo yoo deeman sa'a 6, xayyaara yoo deemtan daqiiqaa 45, sa'a 1 guddatte. Kanaaf hordoftoota kabajamtoota keenya, jaalala hiriyyummaa akkanaa isinii himaa jedheeti. Hiriyyaa akkanaa Rabbiin isiniif haa kennu, du'aa nuuf godhaa, Rabbiin wal bira isin haa tursiisu nuun jedha. Isinitti illee hin dheeressu Oromootiyyaa. Anillee bakka na dadabbaree, hedduu takka wanni hundi na dabbarte. Mana kana gadi hin bahu, bakka wallaahi gadi bahu na dabbaree hin jira kophaa kiyyaa. Asuma keessaan taa'aa, micattiin as galtullee hojii mootummaa qabdi waan ta'eef baay'ee walitti jechuun isii wajjin walitti hin dhufeen inni qabnaa jechuun kameetiin teenna, hojii mootummaa qabdi, mana ooltu. Manaan ooltu. Kanaaf hedduu tokko na dabbaree jira Oromootiyyaa. Saadaa baay'ee takkan jaaladha. Si jaaladha habiibtii tiyyaa, yoo kalaalti taate si yaadee naaf kottu habiibtii tiyyaa, waa hunda tiyyaa siin ja'a. Kanaafuu Oromoo tiyyaa, hanga viidiyoo kana hanga isin xumura daawwattaniif hedduu takka galatooma. Maraafuu assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Garuu subscribe 100,000 akkana galchitan torbee tana keessa abdiin irraa qaba. Waan isin ajaa'ibu nama hedduu surprise hedduu takka sii qophaa'a. Namni dhugaa as keessatti ji'a kana yoo galtu taate, ji'a kana keessa yoo galtu taate, nama hedduu waadaan seenee jira. Wallahi Rooza ji'a kana keessatti yoo galte waa baay'ee si nama lama yoo ji'a kanatti hin galin ammoo maal maal naan jedhanii. Kanaafuu ji'a kana keessa akka subscribe 100,000 na galchitanii inshallah wajjin gargaan Roozaa miiliyoona akka galtu abdiin qaba jedhee yaada. Alhamdulillahi rabbil alamin, Oromoon takka baay'ee na jaallatti. Wama ani yeroo takka takka isin aarsu natti aartan malee akka isin na jaallatan abdii qaba. Kanaafuu Oromootii, hanga xumuraa waan na daawwattaniif, haga na wajjin boottanii hedduu kana galatamu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.